Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan jirra jirtu isin jenna kabajamtootaa fi jaalatamtoota Baalee Godee Mootii Foor jalatti argamtan. Baga nagaan jiraattanii guyyaa har'aa nuuf geessan isiniin jecha akkuma barumsa keenya gara kan teknooloojiitii fi akkaataa garaagaraatiin gara moobaayilaatiin nu hordofaa turtan amma immoo moobaayila irraa gara laaptooppiitti akka barumsi sirriitti isiniif galuuf yookaan sirriitti isiniif mul'atuuf akkaataa kuwaalitiin isaa bareedaa ta'een isiniif qabannee dhufnee jirra. Kanaafuu hordoftoota fi kabajamtoota kiyya warri YouTube chaanaala kiyyaaf haaraa taatan Aalee Guddinuu 24 subscribe, like, share gochuudhaan nu jajjabeessaan isin jedha kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyya. Mee asumaan obboleessa kiyya. Barataa Xaalibul Ilmi, Xaalibul Ilmi 24. Egaa kanaa dura barumsa garaagaraa isiniif qopheessee isiniif dhiyeessee kan ture. Bu'aa bahii meeqa keessa bahee kan isiniif dararamaa kan ture. Qophii hunda xumuree argama. Fooyya'ee fooyya'ee kan dhufe Xaalibul Ilmi. Maaloo na simadhaa isiniin jaa. Subscribe, like, share godhuun cinaa dhaabbadhaa jajjabeessaan isiniin jaa. Thank you, galatooma. Subscribe, like, share. Comment.